Dhiyeenya kana gara Finfinnee dhufee kan deebi'e qarshii 400,000 ol irraa fudhatee akkaawuntii isaa irra ka gale nagaheen na bira jira. Wanni akkanaa kana akka ijoolleen irraa waa baratan taasisa. Ijoollee hedduutu dhiiga boo'aa jira. Ijoollee hedduutu boo'ee nutti mataa jira. Akka itti dubbannu wallaallet afaan Oromoo dubbatanii ijoollee keenya gurgurataa jiran. Waan kana eega gaarana fiddanii tulluun Oromoo waan roobalee itti xiyyeeffadhaati sagalee ijoollee keenyaa ta'a. Ijoolleen keenya irraa waa baratanii nu waan goonu hin qabnu akka goonus dhabneet afaan Oromoo dubbachaa ijoollee keenya gurgurataa kan jiru ijoollee keenya nama afaan Oromoo dubbatan ta'uu bara. Waan godhu dhabeen qarshii 400,000 ol nyaatamtee mucayyoon amma teenyumti maatii kataate rakkoo hamaa keessatti kan kuftee jira. Nama Gammachuu Waaqjiraa jedhamu sirrittan barbaadan illee gama kiyyaan. Namoota sagalee ta'uufii danda'an jedhamanitti himamnaan haadhaaf abbaa isaanitti maa torban takkarra ajandaan hin godhatanii jedhanii itti dhaadatanii sagalee ijoollee teechisantu jira. Waanni galaanoo irratti raawwatame kuni nama tokko lamaa miti anarrattuu maatii kiyyarrattuu raawwatamee jira. Waan qabatamaadhaan akkaawuntii irra galetu jira. Keessattuu mucaa Gammachuu Waajjiraa jedhamu sirriitti xiyyeeffadhaatii naa hordofa. Bilbila isaa nan qabaa. Akkaawuntii nagahee wajjin nan qabaa. Mucayyoo maatii kee keessa nama miidhamnee jira. Wanni galaanoo irratti raawwatame kun dhugaa ta'uu baraati. Faana dhaabadhaatii sagalee ta'aa fi har'atti qarshiin 400,000 eessaa akka dhufu akkamitti akka dhufu namni beeku. Namni namummaa qabu akka itti maallaqni kun dhufu ni beeka. Harmee tana qabatee mucaan asii airpoortii Boolee gahee yoo deebi'u haati tun haadha isaati. Haati tun haadha Oromooti, haadha teenya. Namummaan namatti dhagamuu qaba. Dhala namaati kan akkana ta'e. Sammuutu nama zoora. Hafuura akkamiitiin namummaa akkamiitiin akka haqa namaa akkatti nyaatu namni nu galuu dide. Gaafa harmee kanaa mucaa kana argan bar mucaa kanaa miti kan miidhamu. Qalbiin harmee kanaa gama itti rifata. Hagam qalbiin harmee kanaa caba. Nama jiraatti du'etu haqa harmee kanaa nyaate. Galaanoo miti.